Ashama ashama wayya ijoollee har'a. Ashama ashama wayya ijoollee har'a. Uummatni geessaanii deebisee isaan har'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Oduu simbirtuu gammachuu addaa dhageessanii jirtu. Oligaa oduu gammachiisaa dhagahaatii wal dhageessisaa. يوم التخرج هو بداية صفحة جديدة وبكل حب نرتضي لكم الفوز في الدارين فوق ألف ألف مئتين. Graduation day is the beginning of new page and with life. منشئ جيل القرآن والسنة warshaa barnoota qur'aanaa fi hadiisaa tahuudhaan dhaalmaya ambiyootaa onlaayiniidhaan barsiisaa kan ture. Wiirtuun Markazul Furqaan qaqqaaliiwwan barattoota isaa kan yeroo dheeraadhaaf barsiisaadhaa ture. Yeroo ammaan tana eebbisee waraqaa sartifikeetaa iseenuu isaaniif kennuudhaaf qophii isaa xumuree waan jiruuf, dhuftanii akka qoodarraa fudhattan kabajaa fi jaalalaan isin afeerreeti jirra. Iddoon immoo Voice Room Markazul Furqaan kan Ustaaz Abbaa Furqaaniin durfamu yommuu ta'u, guyyaan sagantaa Rabii'u Saanii guyyaa lammaffaa ji'a afuraffaa bara 2004, bara 1447 yookaan September guyyaa 24 ji'a saglaffaa bara 2026tti yommuu ta'u, sa'aatiin Akka Itoophiyaatti sa'aatii 1:30, akka Sacuudiitti sa'aatii 7:30, warra Dubaayiif sa'aatii 8:30 irratti kanuuf argamtan kabajaa fi jaalalaan isin gaafannaa, nurraa hin hafinaa jedha. Yaa urjiiwwan Markazul Furqaan, baga gartaan firii teessanii, congra, congratulation, gagammada guyyaan keessanii. Congra, congratulation, gagammada guyyaan keessanii. Gammadayyaa foon kiyyaa ifaajjanii halkanii guyyaa jecha dhaadheeffamanaaf tayaa amma maadaamin na dhagayaa nin dabarsaa antaraatiyyaa dhiifama yaa ustaada kiyyaa yeroo qadaa asaanii gayee geessee. Eeyyan, duraan dursee Ustaaz Abuu Furqaan akkana isiniin jedha. Ustaazan kiyya kabajamoo kan gamtaalee garagaraa keessatti gaaddisa barnootaa tahuudhaan barsiisaa jirtan martinuu, salaamtaan koo qilleensarraan bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu jechaa, urjiiwwan koo qaqqaalii kaniin kallattii onlaayinaatiin qur'aanaa fi huruufa, hadiisaa fi arkaana islaamaatii fi arkaana iimaanaa, shuruuxu salaatii fi kitaabota garagaraa faa barsiise eebbisuuf qophii yeroon xumuru gammachuu guddaatu natti dhagahamaa jira. Jecha yeroo qara'amu callisuun dhageeffatamu kan isa irratti haasa'uun qur'aanaa keessa dhorkamu. Guddina abbaa jechaatiin naamusni isaa kabajamu callisaanii dhageeffannaan kan rahmanni nuuf godhamu. Kanaaf ustaazan kiyya kabajamoo, hojiiwwan keessan waliin dhuftanii erga rabbiitii kan boonsitan kabajaa fi jaalalaan isin gaafannaa, nurraa hin hafinaa jedhan. Keessummoota keenya qaqqaali'an haa dhufu, hamaan keessan gufate haa kufu, welcome, milkii malee isinirraa haa qabu hamtuu, dunkaan danaa maxxaachuu, nu waliin qooddachuuf sagantaa gammachuu jechaa simannaa keessaniif dhiiraa fi shamaraan ol kaanii akka addaatti isin eegaa kan jiran. Dura taa'aa Markaza Furqaan kan tahe Ustaaz Abbaa Furqaanii fi urjiilee isaaniiti. Sagantaa gammachuu walii wadhafiiti. Milkii Istuudiyoo irraa beeksisa eebbaa TV kan aruuzaa bifa professional ta'een bareechinee isiniif ni hojjenna. Maal kana qofa, sartifikeet yookaan waraqaa ragaa bifa bareedaadhaan tolchinee isiniif ni hojjenna. Gammadayyaa foon kiyyaa ifaajjanii halkanii guyyaa jecha dhaadheeffamanaaf tayaa amma maadaamin na dhagayaa nin dabarsaa antaraatiyyaa dhiifama yaa.